Addunyaa kanarratti ijoollee godhachuun namoota hedduuf abjuu ta'uu danda'a. Haa ta'u malee addunyaa kanarra jiran jechnee fudhachuuf amanuuf kan nutti ulfaatan garuu kan dhugaadhaan jiran uumama addaa ijoolleewwan qaban jennee amannu torba isiniif qabannee dhufnee jirra. Garuu chaanaalii kanaaf yoo haaraa taatan ani maammeedha chaanaalii kanarratti viidiyoowwan adda addaa waan qabnee dhufnu sabskiraayib gochuun akkasumas viidiyoo kana laayik gochuun haa eegallu. 1ffaa Charlot Garsaed. Yeroo Charlot Garsaed dhalattu ulfaatina ishee giraama 500 qofa kan qabdu yoo ta'u safarri ishee seentimeetira 25. Doktoroonni dhuka baay'ee mul'ate kan primordial dwarfism jedhamu akka qabdu warra isheetti himaniiru. Akka hakimoonni jedhanitti Charlot haala gaarii ta'een hanga umrii waggaa 1 or 2 qofa jiraatti. Haa ta'u malee intalli xiqqoon kun reefu guyyaa dhaloota ishee waggaa 6 kabajitee waan jirtuuf hakimoonni dogoggoranii turan. Haa ta'u malee Charlot kan leenti caalaa guddaa hin taane baay'ee dadhabduu waan taateef sochiin guyyaa guyyaa caalaatti qormaata ta'uu danda'a. 2ffaa Shiloo Peppin. Shiloo Peppin yookaan Mermer Girl Kennebunk Port jedhamuun kan beekamtu Shiloo namoota 3 qofa addunyaa kanarra Sirenomelia yookaan Mermaid Syndrome waliin jiraatan keessaa tokko turte. Kalee gartokkoon hojjetu 1 qofa qaama saalaa gadii yookaan qaama saalaa hin qabduu fi miilli mudhii irraa gara gadiitti walitti makamee dhalatte. 3ffaa Teessaa Evans. Teessaan funyaan malee dhalatte. Haa ta'u malee hanqinni suuffachuu ishee akka isheen hin bashannanne hin dhorkine ture. Intalli dargaggeettii Aayerlaandii kun akkuma intalli xiqqoon hundi gootu kan gootu yoo ta'u utaaluu fi taphachuutti gammadde. Rakkoon jiru xiqqoo teessaan miira urgaa'uu hin qabdutu qofa. Maatiin ishee funyaan namtolchee 3D waggaa 2 jijjiiramuu qabu akka qabaattuuf waamicha arjoomaa jalqabanii turan. 4ffaa John Chris Carl Quarant. John Chris Carl Quarant mucaa ilkaan 300 kan qabudha. Yoo akka namoota baay'ee taate carraan ilkaan daa'immanii 20 qabaachuu kee guddaadha. Yeroo isaan sun dhufan ilkaan ga'eessotaa 32 bakka bu'uun guddatan. Daa'imni ganna 9 John Chris Carl Quarant magaalaa Kebu Philippines irraa akka namoota baay'ee miti. Jalqabaaf ilkaan 300 qaba. Tarii waan ajaa'ibaa fakkaachuu danda'a garuu akka ta'u beekamaadha. Waan hyperdonshaa jedhamu qaba. Innis haala ilkaan lakkoofsaan ol ta'e qabaachuudha yookaan ilkaan lakkoofsa ilkaan idilee ta'een alatti mul'atudha. Isaanis naannoo harki ilkaan kamiyyuu keessatti mul'achuu kan danda'an yoo ta'u qaama ilkaan kamiyyuu miidhuu danda'u. Ilkaan garmalee jiru hunda baasuuf yoo xiqqaate baqaqsanii hodhuu 7 dabalataa gochuu qaba. Sana boodas ciniinnaa isaa sirreessuuf qoricha ilkaan sirreessu isa gaafachuu danda'a. 5ffaa Bayezid Hossein. Mucaan asirratti agartan kun umrii isaa tilmaamaa yoo isiniin jedhe umrii isaa mana 50 fi 70 keessa jira jettanii fuuluma isaa arguun akkanaaf deebistan tilmaamuu nan danda'a. Garuu mucaan kun reefu mucaa ganna 6. Bayezid Hossein bara 2012 magaalaa Maguraa keessatti dhalate. Dhukkuba Progeriyaa baay'ee hin mul'anneen rakkata. Qaamni namoota dhukkuba kanaan rakkatan umriin isaanii kan idilee caalaa dachaa 8 caala. Daa'imni ganna 6 Bayezid Hossein qaama waggaa 70 keessa jira. Ijji Bayezid kan qaxxaamuree fi gogaan isaa inni laafaa ta'e ijoollee biroo sodaachisa. Sababa qaamni isaa dadhabuu fi lafee dhukkubbii isaa irraa kan ka'e sochii mana barumsaa kamiyyuu irratti hirmaachuu hin danda'u. Kana malees sababa dhukkuba kanaan Bayezid umrii dheeraa akka hin jiraanne tilmaameera. Namoonni progeriyaa qaban giddu galeessaan hanga waggaa 13 jiraachuu kan danda'an yoo ta'u yeroo baay'ee dhukkuboonneetiin du'uu danda'u. 6ffaa Jeer Lijaanaa Jaalanaa. Shamarree bareedduu addunyaa kanaa. Jeer baay'ee bareedduu waan taateef nama dhugaa hin fakkaattu. Intalli xiqqoo Naayijeeriyaa kun umriin ishee waggaa 5 ta'uu hin dandeenyetti waan addaa qofa. Haati ishee suuraa intala ishee xiqqoo Instagram irratti maxxansuuf murteessitee dhuma irratti laayikii 1500 ol hawwatee addunyaa irratti ol qabame haasawamuun beekamaa ta'e.
intalti kun amma modeela daa'imaa ta'uu ishee dhaga'uun nama ajaa'iba. 7ffaa Naariyaanaa, mucaa albiinoo warra gogaa gurraacha qaban irraa dhalatte. Naariyaanaan modeela albiinoo itti aanudha. Gogaa adii aannan fakkaatu, rifeensa adii jechuun ni danda'ama fi ija iftoomina qabu. Intalli xiqqoon kun maatii gogaa gurraacha qabu keessaa akka dhalatte tilmaamuun nama rakkisa. Egaa viidiyoon har'aas ni qabaddee dhufe kana fakkaata ture. Yaada keessan koomenti irratti naaf kahaa. Akkasumas viidiyoo kana sooshaal miidiyaawwan adda addaa irratti sheer gochuu hin irraanfatina. Hanga viidiyoo biraatti wal agarrutti nagaatti naaf tura.